Yaa Rabbii kiyya, yaa Khaaliqa, nan rakkadheeti. Mee yaa Rabbi rakkoo tana baasi, qarshuma 100,000 naa kanni yaa Rabbi. Yaa Rabbi 100,000 naa kanni. 100,000 hin qabdu yaa Rabbi. 100,000 dhabde, hayya 50,000 naa kanni mee. 50,000 dhabde yaa Rabbi. Mee haa dhiisi 10,000 naa kanni yaa Rabbi. Sittin guddisee 10,000 illee ni guddate. Hayyee mee qarshuma 10 naa kanni mee. 10 illee hin qabdu yaa Rabbi. Hayyee mee dhaqa cina dhadhayi. Tana ni bari dureen ulaa taana hin jarjartu. Tanaan ni jarjartaa miiree taana hin jarjartu. Akkasii miti haa. Rabbi ammoo kadhatanii rabbi ammoo si kanna. Iddoon si kina na godhe. Haay. Rabbi ammoo kadhatee akkamitti amma irratti alaa eeggata. Rabbiin Na dhaggeeffatee kana na godhee miti. Maal si dhaggeeffatan karumaan itti dhufe tuma deemuutti dhufe. Hayyee. Dhagaan na dhee naan gaa dhagaan si dheere. Iddoon si na dhee. Arrabbiin. Rabbiin bara rabbiin gabbeessa hin dhawar. Wamu dheen si dhaa malee. Kanaafuu waan kadhatan obsaan eeggatan rabbiin yeroo namaa kan nu ka'e keessan laaleet akka kadhaa teetirraa obsa kee laalee sabri tee laalee si kanna malee akkanumatti har'a kadhattee har'umatti siin kana. Hin jarjaranii. Hin jarjaran. Hojii rabbitti hin jarjaran. Okay, galatoomi na gorsuu kan feeti.